Mabruuk mabruuk, baga jaartan bultii haala gaarii irratti waswaasa qalbiiti tasgabbii jijjiirtii fuudha fagoo duraan hawwiin eegaa turtan dhaloota lammaffaa baga ga'uun gartan. Waliif uumamtanii baga walit dhuftan, mi'aa jireenya jiruu amma booda bartan. Sunnaa dhiirti Islaamaa hundi itti fuutu akkana wal geeyse bara addunyaa guutuu ilmaan faa argattan tan bakka isin buutu gammachuu teeysan tan dabaluuf dhuftu. Isinirraa haa qabu haasidaa fi histii, isin lachuu waliif tahaa mangistii. Gammanne nutiis keeysan garree gaa'ila rakkoo jireenyatti tahaa misaa'ila singilummaa jijjiiruun taatanii haa'ila. Qindaa'uun gaariidha sunnaa Muhammadii, xurree fi daddaba karaan qabne badii, karaa Rabbiin keenya nuun jaalate daandii. Diriiraa qaceelaa bal'aa keeysii adii carroomtanii jirtan ijoollee adaadii. Irra waliin buutanii deemaa fuulduratti rakkoo lagadhaatii gammadaa jirutti diinii fi duniyaas argadhaa waliini maatii kabajaadhaa ta'a jaalalaani. Maatii kabajaadhaa ta'a jaalalaani.